Ani haadha manaati malee takkiin haadha alaatii miti, okay? Ibsaan kana fuudhee haadha manummaaf na fuudhee jaartummaaf na fuudhe malee uffata itti uwwisanii ala na dhaabuudhaaf takkiin footoo alatti itti ka'uudhaaf takkiin TV wayii manatti laxxafuudhaaf miti. Isin galee warroota isin laxxaffii alaa taatantu koomantii jala deemee takkiin immoo viidiyoo hojjetee akkas ta'a. Ani laxxaffii alaa osoo hin ta'in ana haadha manaati, isin galee haadha manaati, isin galee miti akkasi jechuudha. Na dheerattanis kara dheexan hin jiru. Ani dheerinni isa inni dheeraa waan ta'eef በጣም ደስ ይለኛል እና ዋይና natti dhaga'amu mooraalii ምናምን በቃ jechuun konfidensii dhabuu keessantu akkasii isin jireenya keessan keessatti dura of tahaa of tahuun waa hunda caala. Nama konfidensii mataa ofirraa hin qabaannetu nama jala deemee takkiin immoo nama waajaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafaran haadhuuf bakka nagaan dhuftanii, bakka nagaa taatanii, bakka nagaa jiraattanii. Wallaahi deebii quubsaa, deebii gahaa warra afaaniin xaxxaxxaxxax jedhu. Maashaallah, tabaarakallah. Ani haadha manaati malee jette laal. Ani haadha manaati malee haadha alaati miti jette. Akkana dubartiin. Dubartii yoo fudhan akkana dubartiin sammuu qabdu. Maaliif jennaanillee isiin akka moodeelistii akka itti laxxafaniif miti jecha, akka haadhummaa manaa hubattee, dubartii haadha manaa ta'uu isii hubattee bultii ijaarratte. Warri kun gabaabbatte, qal'atte, maalatte maalatte, gabaabbattus qal'attus, bakka qal'aan oolu, bakka furdaan oolu, bakka dheeraan oolu oolte. Naam maamii san caalayyuu oolte, namni maaltu isa galcha? Kana dhibee bar kana. Erga mucaan muciyyoo jaalatee, erga muciyyoo mucaa jaalatee, mucaa taatee, namni maaltu isa dhibe? Yani namni maaltu isa galche jechaadha. Nama dhibaa bara. Wallaahi baay'ee nama dhibaa. Akkasii inshaallah rabbiin khayrii haa godhuufi, garuu osoo irra deddeebi'anii waan namaa dubbatu baatanii bareeda. Maaliif jennaanini namni tokko yooma fuudhu sanuu mucaan kun homa laallatee fuudhe jecha. Naa taatii hubannaan namni tokko bal'afumatti nama fuudhu. Namni kun naa ta'a, bultii wajji jaaradha, wajji jiraadha jedhee fuudhame, isaaf taananii fuudhe. Ishi erga inni isaaf ta'ee fuudhe, namni kun irraa hafaan maaltu isaan galche? Nama dhibaa bar. Wallaahi nama jalaa garatti ba'anii hin qabani. Qal'attus, dheerattus, gabaabattus, furdattus nama jalaa bahuu hin dandeettu. Innaa akkasanii mucaan naa ta'ee jedhe, mucayyoon immoo mucaan ta'eef, namni kun maaltu isa galcheedha amma kan na dhibe. Yaani bakka isaan lama walii ta'anii jiru. Mucalleen mucayyoo ta'e, mucayyooleen mucaaf taatee jirti. Akkasii wallaahi maashaallah tabaarakallah namatti tolanii, namni irraa hafaan, namni alaa bakka akka hin jiraa mire, dalagaan isaanii namuma qeequu taatee, nama irraa waan argan haasa'u, namni kun akkanaa, namni kun akkanaa hin jira. Nama kaayoo hin qabne jecha, namni kaayoo hin qabne bar, namni yeroo baay'ee waan namaa dubbatu nama kaayoo hin qabne. Namni kaayoo hin qabne kun immootu kaayoo namaatu nama harkaa balleessa. Wallaa nama ajaa'ibsiisanii. Ibsi shalleen dhiyoo tana deebii qubsaa kennee fi warra maakii tuttuqoon garuu maaliif garuu miidiyaan kun yaani yoo namni duriyyee ta'ellee duriyyee ta'edha. Yoo namni cawaa ta'e, seeraan bultii jaalates, akkas gizee ashitti sanillee akkasitti afaanii gabbuufatuu didanii bakka hin jiraa mire guyyaa hundarraa hasaa oolan. Wallaahi rakkoo cimaadha. Rakkoo cimaadha warri miidiyaa kun. Inshaallah dhiifama obboleewwan kiyya. Ribaa nama ka'e. Rabbiin bultii isaanii bultii bareedduu, bultii Aishaa fi Rasuula isaanii haa godhu. Rumaan immoo rabbiin imaana isaanii haa dabalu. Nama diinii barateellee, diinillee faayidaa qabuufillee faayidaa godhatu rabbiin isaan haa godhu. Warri irraa hafaa, warri hinaafanii waan argan olola adda addaa irratti yaa'anillee rabbiin isaan haa qajeelchu. Isaanis bultii itti ijaaru, warra bultii hin qabne akkana godhatu yookaan immoo warra bultii gadhiisu. Inshaallah kaa rabbiin isaan haa qajeelchu jennaan. Ka waan biraa maal jennaarre? Waan biraa maaltu jedhamu? Wanti jedhamu hin jiru. Ijoolleen maashaallah hadas nama jedhanii namatti tolanii, garuu wallaa ijoollee ciccimtu akka isaan ofirraa deebisanitti uummata alaa akka rasaasatitti gadi bahe kana, wallaahi akka nama qajaarsa jaartii yoo wal jaalatan kana waan isaanitti dhufu lamaan dhayanii ofirraa deebisu isaan baasu. Indee isaan maal godhanii ijoollee tuttuqan? Ijoollee walii galtee, wal taatee, wal fuutee, walii taane jedhanii, waliin bulla jedhanii, waliin hurra jedhanii wal fuudhan. Akkuma isiin baantu karaa halaalatiin wal fuudhan, maatii isii bira ergatee, akkuma aadaa Oromootti jaarsummaa ergatee, jaarsummaa dubbatanii dhaqanii nikaa hidhanii dhaqanii kabajaadhaan fuudhan. Mee maal godhaa jedhanii, rabbuma keessanii jedhaanii, wallaahi gira eega waan lukkuuna garuu wanni ilmi namaa kun mee maaluma godhaa jedhanii ijoollee kanaan. Subhaanallah, waa hundaafuu maashaallah tabaarakallaa jedheeni. Isaan ofitti hin dhiisanii nama kana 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 deebii gahaa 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 kennaniif laal, deebii quubsaa quubsaa, wallaahi maashaallah. Akkas inshaallah rabbiin isaan haa milkeessu. Nuti immoo isaan jaalannaa, wallaahi isaan jaalannaa, isaan kabajnaa. Maaliif jennaanini, akkuma isiin haasofte yeroo ammaa kana namni bilbilumaan geeffatee, bilbilumaan haasa'ee, bilbilumaan nikaa wal hidhatee, bilbilumaan wal hiika. Isii kabajaadhaan maatii isii bira dhaqee, kabajaadhaan maatii isiitirraa nikaa hidhatee, kabajaadhaan dhufee isii bira jedhe. Maali mee maaluma balleessite mucoommaan tun? Ijoolleen tun maal balleessiteetti guduuraan yoo hinaaffaa taate malee, hinaaffarraa waan ta'an yoo dhaban malee, wallaahi nama kana jalaa waan garatti bayan hin qabani. Inshaallah maakii teennaa rabbiin umrii si haa dheeressu, rabbiin si bira haa jiraatu. Maaliif jennaanini, namni tokko yoo akkanatti hisdiin alaa itti baay'atu kana inni hin jabaata, garuu hisdiin namatti baay'atu sun khayrii hin qabdu. Rabbiin ija haasidaa, onnee haasidaa, afaan haasidaa rabbiin sirraa haa qabu. Maaliif jennaan, kuni hisdiidha, miqanyinnata. Ijoollee lamaan wal jaalattee, wal taatee, wal fuutee isaan itti duuluun, wallaahi kun miqanyinnata, uzubillah. Inshaallah kaa rabbiin jala isin haa baasu, warra akkasillee rabbiin isinirraa haa qabu, afaan isaanii, ija isaanii, waa hunda isaanii rabbiin isinirraa haa qabu. Ahammishee isin walii galtanii wal jabeeffachuudha. Isinuu maashaallaadha, waliigalaa wal jabeeffadha isiniin jenna. Kaakuunuu kaan suutumatti dhaqqabdan inshaallah. Akkas namatti toltu, bultii bareedduudha, haalan namatti toltu, nama gammachiistu, naam, nama gammachiiftu isiniin jedha. Wallaahi jabaadhaa, jabaadhaa, horaa bulaa deebana. Yeroo hunda mushuruma ta'a isin haa namni gubatu maal abbaa isaanii, ganamas galgalas guyyaas mushurriin magaa.